أكبر الله أكبر. عيد مبارك، عيد مبارك علينا وعليكم كل عام وأنتم بخير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shama shama, kam jirtu daawwattoota TV Amtan? Bakka jirtanitti nagaaf jaalalti Rabbii tiyyalleen isinaa dhaqqabdu. Baga ayyaana Iidal Adhaa kan bara 1442ffaatiin isiniin gahe. Iid Mubaarak, warra baranaa kan bareedduu nu haa godhu isiniin jaa. Ayyaanni Iidal Adhaa kunilleen ka gammachuu, ka milkii, ka tokkummaa, ka jaalalaa nuuf haa ta'u jecha. Egaa guyyaan guyyaa gammachuuti. Harka qalleeyyii ollaa keenya jiran, saahibboota keenya yaadachuudhaani walitti dhufnee, waliin nyaannee, bareennee, waliin bareenna isiniin jechuu dhaamsa walii godhaati. Egaa ayyaana kana sababeeffachuudhaan gaa akkuma baratame gaaffiiwwan bohaartii garaagaraa, gaaffii dammaqina sammuutiif tolu, gaaffii diinaan wal qabatanii fi akkasuma diinaan alallee jiran tokko tokko namoota gaafannaa. Inumaa'uu har'a mata dureen keenya sagantaa nama na kofalsiisuun fedhaa. Har'a eenyufaan na kofalsiisamee waanuma fedhi jeetii na kofalsiisiin jaani waan akkas akkasii sanniin illee ni gaafanna. Kanaafuu isin nu wajjin mariifuu turtii gaarii isiniin jaa. An obboleessa keessan Awwii Kadiir, ogeessi kaameraa Jibriil Isaa na wajjin jira. Kanaafuu amma ilkaan rigannaa jechuudha. Ilkaan maaliif? Har'a nama na kofalsiisuun fedha waan ta'eef. Har'a nama na kofalsiisuun fedha. Badhaasni illee qophaa'ee jira. Har'a nama na kofalsiisuun fedha. Kanaafuu har'a nama na kofalsiisu. Waa afaan Oromoo beektu? No, Har'a nama na no. kofalsiisuun fedha. Kanaafin ilkaan rigachuu jira har'a. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Iid Mubaarak, baga keessa gahe. من الفايزين baga wajjin geessan egaa. Iida marraa meeqa salaattee jirtaati? Iida marraa har'aan egaa Addis Ababa kanatti kanaa wajjin. Umrii tee keessatti? Umurii koo keessatti waggaa 35 har'aa asitti erga. Maashaallah. Umriin tee hoo? 36. 36. Ay, gaddeebitee oltee jees. Ayye, guyyaa guyyaa gammachuuti. Baga ittiin isin ga'e illee carraa siif hin kennaa. Achiin dura gaaffii bohaartii isin si gaafadha. Gaaffii badhaasaa illee ni jira. Har'a akka na kofalsiistuuf fedhaan. Waa jedhiiti, qoosama barbaadde jedhiiti na kofalsiis. Ani kun hin koflu ammarraa kaasee. Ani waa'ee kolfaa kanallee hin beeku. Na kofalsiisaa. Isii akkasii kana hin danda'u. Waan kolfaa haasa'ee hin beeku. Amma na kofalsiiste har'a. Waan qalbii akkanaa hin beeku. An baga ogaa geessanii isiniin jedhee. Waliinuu geenya. Namni yeroo koflu maa bareedaa, yeroo boomaa fokkata? Namni gaa uuma gammachuu yennaa haasa'ee namatti tole naan kolfa. Kanaaf waan nama kolfiisu haasa'uun bareeduudhaan jedha. Bareedduudha. Yaa takka naa koflu yaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، عيد مبارك. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته، عيد مبارك. من العائدين من الفائزين. من العائدين من الفائزين. والغانمين والسالمين. والغانمين والسالمين. Guyyaa iidaa salaanni ganama salaatamu salaatul maal jedhama? Salaanni guyyaa iidaa ganama salaatamu salaata iidaa jedhama. Amma gaafiin biroo ammoo, namni yeroo kolfu maa bareedaa, yeroo boomaa? Yeroo kolfu gammachuu guddaa waan qabuuf nurri isaa inifaa in bareeda. Ay, yeroo boo? Gaafa boo'u immoo mallattoo gaddaa jismi isaa irra gatii jiruuf gadda guddaa waan itti dhaga'amuu fi fuula walitti sassaabee. Mee atamu, fakkeenyaaf kofliiti aarillee nagarsiisa. Ayyaa, aari amma aarutti hin jirtu gaa. Qoosaa wayii na himi, na kofalsiisi. Ishee. Guyyaa tokko ayyaana iidaa kanarratti ilmi abbaa waame magaalaa Aggaaroo jedhamtutti waamee akaakayyuu isaa waliin utuu hoolaa qalee fi nyaachisu osoo nyaata sanarra jiranii mana fincaanii deemuu barbaadan akaakayyuun. Jennaan yoo nyaata kana dhiifnee baanee nu jalaa kaasanii dhootanus dho'aa malee nyaata kana finnee kaanee naan gabbaatanii jedhe ilmi. Jennaan egaa harafaadhas waan ta'eef akkuma ta'etti hidhatanii nyaatanii xumura irratti immoo gara mana fincaanii sana deemanii. Kun egaa isin kolfisiifne maaltu si kolfisiisa? Waanuma nama kolfachiisu tokko yaadadhu koflime. Waa yaadatu hin qabdu. Oo.